قول ما بلتين سي نجا كم جشتن دا وتا وتا او من ودو ادلاتن سن تيما اني فايزا الياسم جل قبرتي قدنا ولا قلتانا هاروتي وران نمر نبلتغنا برتا ولدي يونيفرسيتي راسا وبانا غينيا بغلي ماتي برجراتو راسا ستروبسون اجيسانم برتان اجيفا مي باي اسا سفا خنجام يوتو ورانا بلسما رمو وجين دتا قبدو جتون فول ماتي درت راسا سنرج جسنين بوتا وبلوتا اسا لما اوكام سني ديمو رميا ميديا نتورك او دي فتهجرام ناني تشتي امو غولين سي مقاسا كتاين سي ورانا بلسما رمو تين ادم فمو نغينيا واسا جي قاجرام انا هاروتي نمون نهدون مقا حريرو ورانا بلسما رمو وجين قبدو تين هدما اجيفا ما يونا غانيس سببا ادجيتين سن نتوركيتيف اوديف فنون اوكام فمي جراتو ساجراتو نهما نيجرون كباسني كما متفنتال لدي دوري قيرون قدنا بورنا لمي دمتوة سياسة ورمو دغتمو خنين قم نتو راما نيجرون دمتوة سياسة ورمو غميين كنين اكو بجوار محمد بقلا غربا حمزة بورنا عبدي رقا صحفي خنين فنبرو هدون اجي جارتستا جالون ديسا وردفون ارغا حلماني مرتي حق عملي وقاتو كو لفدر راما جرون قيرون ورمو امو تقوم من قبسا اي قبسا وتسا بافتشو قبا جرچون راما ني قيرون قدنا بورنا دبلا تقامنا dimmi hidamtoota siyaasaa oromoo dimma yoomillee dagatamoo hin qabne dhaajaani qeerroowwan godina boorana hidamtoonni siyaasaa oromoo gameeyyiin kanneen akka obbo jawaar mohammed baqqalaa garbaa hamzaa boorana abdii raggaasaa fi kanneen afan biroo hedduun ajjeecha artistaa caalaa hundeessaa hordofuun ergee dhamanii murtii haqaa malee waggaa tokko oliif dararamaa jiru kaayyoo mootummaan abiy ahmed qabsaa'ota gameeyyii hidheef ifaadha kan jaan qeerroowwan boorana hamma ummata oromoo dadhabsiisuu fi abdii murachiisutti waan itti adame hojjetame dhaajaane agami ajjeecha obbo jawaar mohammed irratti raawwatame milkaa ofii dhabnaan artista caalaa hundeessaa ajjeese sababii kanaan godinaalee oromiyaa mara keessatti jeequmsi akka ka'u karra kan saaqe sirna aangoo humnaan dhuunfatee seeraan ala itti fayyadamaa jiruudha jedhu qeerroowwan OMN dubbise walumaa galatti erga jeequmsi amaan biyyattii keessatti mudatee jalqabee miidiyaalee idil addunyaa hedduun dhimma Itoophiyaa xiyyeeffannaa laachuun gabaasaa isaanii guyyaa guyyaa keessatti bulchiinsa Abiy Ahmediif ergaa dabarsuu irratti argamu mootummoonni gamtoomanis ta'ee kan addunyaa dhimma keessoo Itoophiyaatti bu'uun rakkoo siyaasaa Itoophiyaa akkamiin furamu akka qabu kallattii ka'aa turanis boodarra garuu gara tarkaanfiitti ce'ani duulli tarkaanfii mootummoonni addunyaa Itoophiyaa gama diinagdeetiin dadhabsiisu kasuma qoqqobbiiwwan garagaraa irra kaa'u kuni wayita xumura argatetti mootummaan addunyaa tarkaanfii akkamii akka fudhatu walumaan kan ilaallu ta'a kanaaf oromoon hayyootaa fi qabsaa'ota isaa hidhaa kaa'ee waggaa lakkoofsisoo osoo hin taane akkamiin hidhaa baafannee mirga abbaa biyyummaa mirkaneeffannaa isa jiru of gaafachuutu irra jiraataa jaane qeerroowwan godina boorana godina shabaab ha aan aliban tuqalaatti jiraata ganda daglagalaa jidda khantaan obbo siida taliila shanee wajjii hidhata qabda jechuun humnoonni balxiqnaa hidhanii jiraachuun himame obbo siida taliila magaalaa adulaalaa jaamtutti erga hidhanii booda torbe tokko lakkoofsisee jira muhammad fantaallee waan qindeeffate qabam godina shawaabaha ana liban cuqqaala tim jirata ganda daglagala jidda kantan obbo siida taliila shane wajjin hidhata qabda jechuun humnoonni biltiginnaa hidhanii jiraachuun himameem obbo siida taliila manguddoo ganna 78 tim manguddoon kun qonnaan bulaa jireenya isaa jiraatu fi jaarsa biyyaa tim erga bara wayyaanee keessa hidhamanii bahaniim ajandaa siyaasaa kamirraahuu walabataanii jiraachaa akka turan miseensa maatiirraa oromiyaa miidiyaa neetwork odeeffateera obbo siida taliila magaalaa adulaala jedhamtichi erga hidhamanii 71 lakkoofsanii jiru obbo siida waraanni biltiginnaa mana jireenyaa isaanitti marsuun 70 dabre ukkaamsanii fuudhuun mana hidhaa kan geessan yoo ta'u wayitii ammaa mana hidhaa keessatti dhukkubsatanii wal'aansa malee dararamaa jiru manguddoon kun qonnaan bulaa jabaa fi hawaasa naannichaatiin hedduu kan jaallatamudha obbo siidan goota wayyaanee buqqisuuf falmaadhumaa uummanni keenya guutuu biyyattiitti godhe keessatti qeerroo faana hiriiruun aanichatti wal'aansoo cimaa gochaa ture yoo ta'u dullumti osoo isaan hin daangessin qabsoo uummataatti hirmaachuun shoora olaanaa taphataa akka ture miseensa maatii keessaa namni oromiyaa miidiyaa neetwork dubbisee meera warraaqsa qabsoo qeerroon mootummaa wayyaanee irratti geggeessaa ture keessatti fonqolcha mootummaa raawwattan jechuun bara 2009 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jaallan isaanii sagal waliin himatamanii hidhamuun yakka malee himatamaa tokkoffaa taasisuun waggaan 18 obbo siida taliilatti murtaa'ee ture
qabsoo qeerroo fi qarreen oromoo taayisaniin turtii waggaa tokkoo fi baatii saddeetii booda hidharraa gadhiifamuun gara maatiitti kan deebi'an tahuu maatiin ni dubbatu. Wayitii ammaa kana sirni bilxiginnaa dhiiga qeerroo oromootiin gara teessootti ol bahe badii tokko malee shanee sooraa jirta jechuudhaan magaalaa adulaala jedhamtu keessatti hidhanii manguddoo hambaa abboota kalee kan ulfinni guddaan isaanii malu kana dararaa jiru. Godinaalee Harargee lamaanitti waraanni mootummaa sababii tokko malee qeerroowwan adamsee hidhaa jiraachuun gabaafame. Harargee Lixaanaa mi'eessoo magaalaa Asaboot keessatti dargaggoonni sababii tokko malee waraana mootummaatiin butamuun hidhamaa jiru. Harargee Bahaa Aanaa Meettaa magaalaa Calanqootti poolisoonni humna addaa Oromiyaa barataa barnoota amantaa musliimaa kan ta'e Abdullah Yusuf shanee wajjin hidhata qabda jechuun butamee achi buuteen isaa erga dhabame booda mana hidhaa magaalaa Hararitti argame jechuun. Jiraattonni magaalattii OMN'tti manii jiru dabalata qabna. Godina Harargee Lixaa Aanaa mi'eessoo magaalaa Asaboot keessatti dargaggoonni hedduun sababii tokko malee waraana mootummaatiin butamuun hidhamaa jiran jaame. Guyyoota muraasa dura dargaggoonni shan humnoota kanneen hin butaman tarreen maqaa isaanii Aaneessoo Waariyoo, Kaamiloo Abdurahmaan, Fu'aad Muusaa, Ibsaa Jamaalii fi Boonsaa yeroof maqaan abbaa isaa kan hin baramnedha. Isa malees namoonni biroo torbaanota dura kan hidhaman baay'ee yoo ta'an hamma ammaatti murtee tokko malee mana hidhaa keessatti dararamaa jiran jechuun maatiin OMN'tti manii jiru. Godinicha keessatti haalli nageenyaa jiru hammaataa ta'uun walqabatee keessumattuu dargaggoonni bobba'anii galuuf yaaddeessaa ta'uu dubbatu. Waraanni mootummaa isin waraana bilisummaa Oromoo deeggartu sababii jiran manneen hawaasaa irra deemanii doorsisaa irraan gahaa jiraachuu odeeffannoon garsiinu dhaqqabe kan mirkaneessudha. Oduun walqabateen Harargee Bahaa Aanaa Meettaa magaalaa Calanqootti poolisoonni humna addaa Oromiyaa barataa barnoota amantaa musliimaa kan ta'e Abdullah Yusuf shanee wajjin hidhata qabda jechuun butamee achi buuteen isaa erga dhabameen booda mana hidhaa magaalaa Hararitti argame jechuun jiraataan magaalattii Oromiyaa miidiyaa neetworkitti hime. Nama kana Harar jiraachuu isaa maatiin erga odeeffannoo argatanii boodas achi keessaa baasanii ji'ootaaf kan dhabamsiisan yoo ta'u yeroo ammaa mana hidhaa bulchiinsa magaalaa Sabbataa keessatti argamee jira. Namni kun erga qabame as walumaa galatti gara ji'oota shanii kan lakkoofsise yoo ta'u hamma ammaatti garuu murtii tokko malee manneen hidhaa maqaan isaanii armaan olitti eeraman keessatti dararamaa jira. Godina Walloo Aanaalee garaagaraatti dhaabbileen gargaarsaa deeggarsa dhaabanii waan jiraniif uummanni akka seeftineetitti fayyadamu amansiisaa jechuun kaabineen hawaasa walga'ii teessisaa jiraachuun himame. Gama biraatiin Walloo Aanaa Daawwaa Harawaa keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo adabsuu jiruun. Waraanni mootummaa jiraattota irratti dhukaasa banuun hawaasa goolaa jiraachuun dhagahamee jira. Gabaasa Mohaammad Fantaalee qindeessanii maamartu dubbisa. Godina Walloo Aanaalee garaagaraatti dhaabbileen gargaarsaa deeggarsa dhaabanii waan jiraniif uummanni akka seeftineetti fayyadamu amansiisaa jechuun kaabineen hawaasa walga'ii teessisaa jiraachuun himame. Waltajjiin maqaa deeggarsaa seeftineetiin taa'amaa jiru kun ammoo duula uummata bilxiginnaa jala hiriirsuuti jechuun jiraachonni komataa jiru. Waltajjiin kun Aanaalee Walloo Daawwaa Caffaa Hartummaa Fursee Baatee Daawwee Harawaa fi kanneen birootti gaggeeffamaa jiraachuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Adeemsi waltajjii kaabinee aanaa fi godinaa akkasumas caasaa gandaa waliin gaggeeffamaa jiru kun rakkoo hawaasaa furuuf osoo hin taane hawaasni bilxiginnaa jala hiriiruun lola kaabaa irratti akka hirmaatuuf kakaasuu akka ta'e jiraattonni ibsani. Godina Oromoo Wallootti fayyadamtoonni seeftineetii namoota 1,154 olitti tilmaamamu jechuun yeroo ammaa kana caasaan piippii deeggarsifamuu dhaabbatee jira waan ta'eef uummata hubachiisaa jechuun ogeessota qonnaa baadiyyaa fi caasaa gandaa waltajjii teessisuun akka murni bilxiginnaa deeggarsa hawaasaatiif hojjetaa jirutti uummata burjaajessaa jiraachuun odeeffannoon nu dhaqqabe ni addeessa. Uummanni waltajjii kaadiroota kana irratti hin hirmaanne ammoo ilaalcha shanee qabu jechuun adamfamanii mana hidhaatti guuramaa kan jiran ta'us maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Gama biraatiin bulchiinsa magaalaa Kamisee keessatti maqaa investimentii jedhuun qotee bultoonni Oromoo Walloo utuu midhaan isaanii alaa hin galfatin lafa isaaniirraa buqqifamaa jiru. Jiraattota humnaan lafa isaaniirraa buqqisaa duulli hawaasa murnamaa
mafia angora jiru jalahirir suf jalqabame nurraha dabbatun yaad jiraattu taati odey sabirotin onkolalay sasaddeet barakuma la mafi diidami tokko wallo ana dawe harawa qesatti maqa warana bilsumma oromo adam sujon warani motumma jiraattu taratti dukkasabane hawasa gola jiraachu tun himame hanga odey fanno kunuda qabetti dukkasabane me khanan namni meqa kadu efi kan madaylen wanti addam bafame injiru namota nagas warana bilsumma oromo wajjin hariro qabdu jechun dorsisun mana hidaatti guuraa jiraachuun odeeffannoo nu dhaqqabe ni addeessa sababa kanaaf haalli nageenyaa aanichaa yaaddessaa tahu maddeen oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Oduu keenya xumuraatiin naannoo amaaraa bakka humnoonni TPLF to'atan keessatti haleellaan qilleensa irraa raawwatame. Haleellaan qilleensa irraa humnoota TPLF irratti naannoo dhiheenya magaalaa urgeessaa fi wagalxeenaa akkasuma ammoo gara bahaatti daandii amaaraa fi affaan walqunnamsiisu irratti raawwatamu dubbi himaan TPLF Geetaachoo Raddaa madda oduu Rooyitarsitti himanii jiru. Geetaachoo Raddaa yaada Rooyitarsiif kennaniin haleellaan qilleensaa kun naannoo amaaraa bakka humnoonni TPLF qabatan irratti kan raawwatamedha jechuun kan ibsan yoo ta'u kun ammoo akeekkachiiftuu haleellaa jabaatii ijaanii jiru. Meeshaaleen waraanaa gurguddaa fi dirooniin dhimma itti bahamaa jiraachuu kan eere aangawaan adda bilisummaa uummata Tigraay Geetaachoo Raddaa adda waraanaa hundatti humna cimsannaa guddaan adeemfamaa jiraaje. Haleellaa humna qilleensaa kan ofirraa qolanna jechuu Geetaachoo Raddaa ammoo ajansi Firaans Pirees gabaasee jira. Dubdeebbii haleellaawwan kanneeniitiif raayyaan ittisa biyyaas ta'ee bulchiinsi bilxiginnaa waan jee hin qabamu gabaasnee kan siraaj sabaate ture. Ayyangaa daawwattoota mannootuun keenya isaan gammaatti daawwattanidha. Anta oduu isinitti faayisaa ilaas gamoo ogummaa teeknikaa fi gulaallee suur-sagaleetiin Tuujii Mohaammed nu faana ture. Hanga bakiyyaan nagaatti isiniin jecha sagantaalee OMN tanneen afaan waliin turtii gaarii. We'll be right back.